Suuta dhiisi kaa. Suuta suuta Haala akkamitti maal isaa nyaatu? Suuta suuta nyaadhu. Moon hundi ni kaana. Laa. Harkaa namarra gabu Harkaa irraa iskaatama. Suuta nyaadhu. Harkaa namarratti Dugda gabu nyaata nyaata. nyaata kun nyaata nyaata Nyaata. nyaata karaa gadi hin darbin amma kana. Darbin nyaata. Wallahi gadi hin naquuta. Anaa nyaata. Asirraa nyaannu maama. Ayyee nyaadhu. Maal sirraa nan nyuuqataa jedha. Asirraa nyaannu. Isa irra nyaadhu kaa Maal maama. dabbatu wayi dabbatu wayi. Maamad harkaan akkanaa namarra ijoollee. Gadhiis qaaba maamad. Nyaata. Wallahi gadhiis. Nyaata. Gadi hin naqa. Ayyee nyaata. Gadi hin naqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kan nu daawwattan maammeetu akkami fayyaa keessanii. Waaw, har'a kun olaa gaaf akkanaa kanatti argamna, funduqatti argamna. Naaf abdataan manaan deemnee qaraatii jechaaf bakka funduqaa dhufne. Asuma rafneetuma yaani baatii takkaaf waan qaraatii qabnuuf waan mana dhaquu hin dandeenyeef as baane kunno amma hirribaa kaana. Abdataanis amma faxaraan isiniif ta'e gabbee akkasumatti akkuma inni gabbee kanatti yaadii xiqqaan tokko naa dhufe akka inni gabbeeti faxaraan isiniif ta'e xiqqoo boodana bilbilee mucaa saaba keenyaa tokko na garee innillee dhufuuf fadhaa akkana akkana jeena dubbate akkasumatti yaadii biraankii bareedaan tokko naa dhufe. Kanaafuu waan hunda ni bartan isinitti hin dheeressu nu hojii tura. Kun daawwattoota fi hordoftoota keenya egaa kaameraa teenyaas asitti dhoofannee jirra. Hanga isaan faxara nu fidanii dhufanitti bakka waan na fakkaata. Hanga isaan faxara nu fidanii dhufanitti anis fuula argadheetiin laa kaameraa as kaayadheetiin jira. Dhoofadheetiin jira bakka tanatti hanga isaan dhufanii boombeen itti dhoosaan jaarra. Dhufe. Teessummaaf siif fide jenne. Shabakaa siif fideetiin jira. Shabakaa beektaa? Bashannanaa jirtaa kaa? Bashannanaa yoo qaraatiin nuti axraaf jira kan ganama rafnaa. Qaraatii akkamii ta'u tan funduqaa tun tawakkalaanii. Qaraatii akkamii ta'u? Bashannanaa jirta malee. Bashannana maali? Bashannanaa Bashannanaa jedhama. Hoteela bashannanaa. Akkami? Nyaata nu fiddee? Jabaa. Yaani qaraatiin teessan immoo. Mee harkaa bakka. Qabeenya isaa nyaati hangaramti nyaata? Maali? Beerasti jira. Caafa jimaa fide duba. Caafa jimaa fide. Kanaan Akkam fajimaa fiddaa? nyaati dhugaa? Allah. Silaa yoo waxee godhiya. Aboo bismillah jaa nyaata. Bismillah jeeti. Yalla. Bismillah jee. Qoodaatti yanti qaba fakkaata nyaati gizellaa. Ichiniin taayitaa mi ichiniin ta'a. Qoodaatti yanti qaba fakkaata nyaatini. Muhammad. Koobee laga jira guyyaa lama nyaata nyaanne. Beera eenyu si dhorkate boo harkaan si qabe. Nyaadhu kuusu hin jee beektaa jirtu jetta. Siyaayuu. Laala cinaa qicadhu ati cinaa qicadhu. Dhaabadhu haati. Cinaa qicadhu. Dhaabadhu wayi. Maal jedhama cinaa qicatu. Dhaabadhu haati. Izaa cinaa qicadhu. Fidi cinaa qiciif. Lesh kijaan Ayyee gattaa himeen. Isa. Ayyee cinumaan qixa qichaa. Cinaa qiciif. Akkamitti cinaa shaayiin guutuudha maal itti ilaalaa yoo Nan ga'u. Nan ga'u. Akkamitti ga'u maal taate? Cinaa lamaan fadha. Ayyee. Maamad. Lama. Mugaa shaayiin mugaa. Beelaanin bulee bira jira. Beelaanin bulee. Mugaa haa bismillah jee nyaadhu haa. Gabbuun itti ilaalaa yoo sin geenye yoo sin geenye. Rakkinni hin jiru. Akka nama baatii takka waan nyaatanii itti maal Bismillah. Bismillah. Suuta. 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 Maamad dura dhiisi haa. Suuta suuta nyaadhu. Suuta suuta nyaadhu. Moon hundi ni kaana. Laa. Harkaa namarra gabu Harkaa irraa iskaatama. Suuta nyaadhu. Harkaa namarratti Dugda gabu nyaata. nyaata kun nyaata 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 karaa gadi hin darbin amma kana. Darbin nyaata. Wallahi gadi hin naquuta. Anaa nyaata. Asirraa nyaannu maama. Ayyee nyaadhu. Maal sirraa nan nyuuqataa jedhama. Asirraa nyaannu. Nyaadhaan jee bara. Ayyee. Mucaan haa nyaatu nurraa dhiisi. Nyaatiin Harka ga'u. qabdee wallahi fatara hin nyaannu. Wallahi. Nyaatiin ga'u. Harka hin qabin mucaan. Haa nyaatu. Na hojii dhufee mucaan. Nyaatu. Sii ta'uu baatu gabbaatee alatti nyaatu qabda. Maal kana qabdaa mi? Gabbuutee alatti nyaata. Ati maal harkisaa immoo? Ma illa akkamitti ilaala nyaataaf nama qabda isa. Gariin haa nyaatu. Nyaataaf nama qabda. Suusaa nyaatu. Nyaata sagaraa geessitaa bar sagaraa. Suusaa nyaatu. Sagaraan jiru nyaatuun hin ga'u. Adawwii nyaataa maal fakkaata? Amma nyaadhu mee nyaatuun fitin. Ayya kalaas ushka. Maamma haasa dhaafata bro. Ni kaa ni fitaa. Harkaata kanarraa dhiisi. Amma dubbataa bitaati. Nyaata jira. Ayya kalaas ushaame. Ni fitaa. Nyaataa hin qabu kuusa. La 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 guddaa guddaa kana moo. La la si haa hoo mee hoo hoo hoo. Ay mee raus. Maamma akkan hin jirre maal taasisaa? Nyaatuun hin ga'u waqti kanaatti qaalaa bara. Nuti barnoota jira barnoota mee kana nyaannee qaraana mee hanga kana moo. Maal taasisaa jirta hanga kana nyaannee qaraana. Gadi naqi nyaata. Naqan. Wallahi. Lagga. Wallahi gadi. Ayyee haa. Hundinuu fatara irraan ta'a. Fatara usbee. Tartiiba kan fatari maal? Harkaan dura dhiisi harkaatu ijoollee kana. Nyaata bakka bira godhataa nyaata. Nyaati si hanqannaan quufu maannaa si itti dara. Anaa si itti dara. Hin quufne naan jedhe. Kanaafuu isinii hayyee nyaadhaa isin kana. Maamad. Maamad maal taatite? Beelama jiraa jiraa nyaata nyaanne isin maali? Ayya fatari biraa si bina ga'utti haate. Nyaadha. Maaf jedhanii tuqasummaa naaf isin kunuun abbaan isaanii nun goonu beekta. Maamad harkaan. Si guddaa kan beekta abdata si akkana guddaa kan maal nu guddaa. Waa isin jidduu jira. Maal akkana maal akkas. Amma fatara kaa bismillah. Maal guddaan jeessa. Fatara nyaatu haa Maal maamad. dabbatu wayi dabbatu wayi. Maamad harkaan akkana. Gadhiis qaaba maamad. Nyaata. Wallahi gadhiis. Nyaata. Gadiin naqa. Ayyee nyaata. Gadiin naqa. Maal kan nyaata. Wallahi gadiin naqa. Nyaata. Wallahi gadiin naqa. Gadhiis. As gataa gataa qaba. Harkaan ijoollee nu godha. Sakkin jiru maamad gataa gataa gataa. Nun ga'u maal guddaa. Tan hunda siif fide tan hunda siif fide. Siif fide tan hunda. Haarti. Hayyee nyaata. Gachaa haati tan hunda siif fide. Haa hochu gachaa nyaatu. Nyaatu. Inni nyaatu. Inni nyaatu. Hangaraan dhugaas nyaata. Ni gahaa Si gahin siif fide. Maal guddaati? Taa'ee nyaatu Farhaan. Maal guddaa? Maal Waan guddaa? jaba haras. Maal guddaati? Maal guddaati? Maal guddaa? Adeemu. Nutti dhufin adeemu. Adeemu. Nutti dhufin nutti adeemu. Sii deemu malee. Achi faxarri jecha waliin nyaatu hin ga'u. Faxarri jecha waliin nyaatu. Adeemu. Nyaata kuttee nu jala. Wallahi deemu. Ottu. Inni deemta. Anaa si deemu isa si deemu. Ati si deemu si hin deemu anaa kafara. Nyaata dhugaa qabda Anaa maal? kofteera anaa kafara deemati. Asin deemu faxarra qabda. Adeemu inni. Wallahi hin deemu. Adeemu. Gadhiis Maamad gaddaa. Ayyee adeemu. Maamad adabaa. Ayyee adeemu. Abdee kan nyaatu fumeen raayis. Hin jabaa. Nagaatti. Wallahi akkas taanaan kun dugaa osoo hin dhiisi. Deema as lameenu. Wallahi kun Nyaata nyaata isaa deema as lameenu. Harkaan akkana harkaan ijoollee nu goota. Nyaata nyaanni as nyaata as lameenu deema. Maal sana namni akkana? Deema as lameenu deemu feetan ayyee. Deema. Dugaa osoo hin dhiisu. Wallahi harkaan akkana harkaan ijoollee nu. Maallaqa qabattu. Maallaqa funtuu waan qabattu ammoo. Haadha beetii. Hin qabattu maallaqa. Siin baanaa qabdita. Dubbii dhadhaa asitti as lameenuu deema samii ba'a. Amma na qabatu qabatu maallaqa siin baanaa barabdita. As laali boo. Aboo dhuguu qotan jedhu dhugaati. Abdita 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 abdita. Abdita abdita. Gadhiis haa Maamad. Keemeraan asitti keemeraan. Wallahi taa'u. Boo Farhaan Farhaan boo Biraan kuma jettee. boo biraankii biraankiidha. Ani nin boo. As gara gadi saayiba kiyya. Biraankiin sirra dalagee sirra. Waati biraanki maal ismeeti. As gara gadi boo. Ammoo bakka uummataa jira as gara gadi mana seennee jina. Nyaati. Maal akkana godhu. Maal isaan akkana maal sun. Faxaraan isin kan bar. Faxaraan isin irra dalagee. Akkami faxarri? Biraankiin dhaamsa. Akkam fakkaata faxarri? Dhaamsa kanurraa. Maaliin dhaamsa wayi maa harta wayi? Biraankii dha ganama subiini. Ati namni biraankii faxarra godha. Honnoo daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma argitan kanatti badalaan hin beeltina jirtu isaaniif beeltii irra galte biraankii irraa ol deebisnaan jedhee dhuguun nyaata argattaa boo naambisaa nyaata. Boo nyaata naambisaa isin hin jee. Abdataa Biraankii irra faxarre. maaltu si dhagahame hoggaan biraankii nyaata kanatti ilole laalu gad dubbadhu dubbadhu maaltu si dhagahame. Dubbadhu si nyaan si dhagahame. Nyaata silaa nyaannu. Nyaata irratti illee Mee hoggaan tokkoffaa akkasii nyaata lolu. yaa salaam alaa xaamtiin jaan. Haasawa nu haasawistee waan badan dubbisistee Ayee. nyaata irratti wallahi zambiin nu naqxe. Farhaan si keessummaa hoggaan dhufee nyaata irra si lole maaltu si dhagahame. Waati. Waan ajaa'ibaati meen raayis. Akkam nyaata ayyee? Ati haasawuun bakka kanatti hin taane. Aboo nyaata naan bisaa dhugoo nyaata hundumaa fatara amma fatara nyaanne dhugatti. Biraankiin faxarra si'aa hin jiru. Wallahi nan bisu. Maal si dhagaame waan akkasii naa eegdee jirtu abdata. Tarsiisaa hordoftoota. Waan akkasii naa eegdee jirtu abdata. Akka nyaatatti akkasii lolu. Aboo mucaa eessaa bahee jinnii seene moo nyaataaf lolu tabi'aa keenya miti nyaata kun nyaata amma nyaattee booda. Amma hama geessita. Namni nyaataa lolu eessaa bahee Muhammad takkaa nyaataaf hin lolle akkamitti akkanatti haasa'u ati Farhaani wal lola qabaan seebar. Waa isin jidduu jira akkamitti waan haa Farhaani waan akkana jetta. Ani maaliin godhee seesii yaadee moo? Akkas kun daawwattoota furtuuttoo akka ta'e faxara na duraa fixuuf deemanii amma dafeetiin biraankii kana xumuree faxara kiyya gara gara akkana fakkaata biraankiin keenya kaarraa isiniif dhiyeessine hanga viidiyoo biraatti walitti deebinuuti asumaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Naan bisaa wayyaa.